gita keenya miti yaalaanis hin tilmaamamu. Waan naannoo keenya jiruttis qabamee hin ilaalamu. Sababa mataasaaf godha wanta godhu yeroo hundumaa. Jireenyaan jiraadhu hundumtuu gammachuu anaaf illaan. Miidhamee gaafa muddames tokkoyyuu anan wal'aan. Guyyoonni dabarse marti naaf hin tolle dhiphuuf yaaddoon na adabe. Kan baay'eedhaaf mijatellee anatti immoo dalgagalee natti dabe. Xinnummaa makoorraa kaasee baroonni darban hundumtuu imimmaan koo dhugaa ba'an. Kan gammadde of fakkeesseen qaawwa koo dhokfadhe malee miidhaa baay'een irraan ga'an. Feenuu seenaa dabarsite keessaa wanta sin fayyadne yaaddee dhiphachuun kee sirrii miti. Yaadime umurii xinnoo kanatti wanta sin madaalle tilmaamtee maaf jiraatta akkasitti? Dhiifama naaf godhi malee ati kana yaaduu keetiif sitti gaddeeraan garuu. Fageessi yaadi ammallee dhaloonni booddee keen jiran isa kamiin sirraa baruu? Astuu koo fakkeenyummaa gaarii ta'uu jibbeen irraa maqe miti. Nan fudhateen akkasitti adaraa kee na hubadhu. Wanta meeqaan gidirfamee kolfee akkamittiin xaxxabadhu keessa koon utuun gubadhu. Barri gaafa wal jijjiiru waggaan dhufus naan mijata jedhee tan abdachaa ture. Akka yaade tokkon taane ittuu dhiphuun bara darbee anuma irratti wal fure. Mee gorsa kee isa kamtu utubee na jajjabeessa yoon muka qabataa dhabe. Abdiin koon harkatti dhumtee bara baay'ee utuun obsu amma kunoo nan dadhabe. Waaqayyo soo akka namaa dugda isaa anatti gatee achuma narraa fagaate maalan hojii harka isaa miti? Akkasittiin na dagatee natti akkas garaa jabaate. Anarraa kana hundumtuu itti toleetu gammadee fuula isaa ibsee jiraata. Bara fuuldura isaa jiru mamiif shakkii tokko malee karoora haaraa baafata. An garuu kaleessaa haalli dabarse natti tolaa waan hin taaneef bor akkamittiin nan abdadha. Inni harka isaan na uumeyyuu waa'ee koo dhimma ittiin qabu. Mee eenyuu nan eeggadha? Feenii adaraa kee dhiisi maaloo waan meeqa yaaddee tilmaamtee mataa kee hin dhukkubsin. Dhiphinarra darbuuf jettee gadda hamaa jala galtee soora yaadduun of hin qubsin. Dhugaa sitti dubbachuudhaaf akkasitti jeeqamuun keenaanis jireenya koo jeeqe. Nan hubadhaa manaala kee garuu akkan itti ibsee si hubachiisutu na danqe. Yoo waan tokko si gaafanne nuuf deebisuu hin dandeessaa? Bishaan taatee yommuu turte gara haadha keetii keessa gadameessa ishee keessatti haatumti kee isheen si baatti. Yeroo seenyuun akka taate si beektii adda baaste. Ati immoo yeroo of beektaa